Hada bunati ya bunike kishira magale tiya hada bunati ya bunike kishira nati tolu dide akayo sibira magale tiya nati tolu dide akayo sibira shantan shokok site watu kesajira magale tiya shantan shokok site watu kesajira qalbin nade mudide shagge thobra magale tiya qalbin nade mudide shagge thobra Hada bunati ya bunni keki shira magale tiya Hada bunati ya bunni keki shira Nati tolu dide kalayo sibra magale tiya Nati tolu dide shaggeto sibra bishal laga wabile akuma jaweti timarama akuma jaweti timarama shagga bale walaka garanna rafu dide mesabba natai barana mesabba tanaftai barana Lesenis galatoma afira media walif kabajani natastani gudise gudase ningalate fedda tole ani makanko walisa shenafi yon sinjadama kanan ufisa suma dre oromia balloti eni gani artika ne kesa bubulera ni bara kuda sagale sagaltami sagali kaseni kanani gale kesuma tidullom ni chuda gaala yero dan kan ke giddu tirra fagaden ture amma mo wolit de bene jirra ummato ko cin wolit du fa jirra yachu rabbi ma alla magar sisa jada bara kuma la man ba sisa on ko le sa kudani ga bayina ne yero sani video ni akara kana technology ni babalani wara ba mini ture ni Kamadina kote banko dabo malin aram sisa kamma tangla shaganko rabbi malla magar sisa sanjada matadri galatomi ga fibare dadani muzika dalade duman dagge fadda abanko muzika kaseta ba ejedamnan afan oromo bite manan ufida sannan cakas hakenya fi zariyo wada jofa barata kutato kota eni mbeka lakufsa sadafamo kas basi ture yumme so gitta setani yumme metmetacu battu yumme yeronshes ioda amun hubattu jada ba injalade nan dagge fadde ci amas walisa dawti makannan serban du fen jira jadu base mana barum sagale re ro sanasi mana barum sati serbu ye gale hanu masani kana ichu yumme so gitta setani yumme metme tacho battu yumme yeron shed yoda yumme amanu battu koni wallisa abba arti angafa zari woda jola ba injalad kana fakkata ba ye nandage faddan kana bisa fakanasi san san kanas ani kabul istota da gefadde ofiki yamana borom sankeni utit baranno tanaka ba mana mali makanisa bakati lenjinu sagale bakati basnu bakati lenji gurgudda goni tini nit yero manni barno ta chuchufamu sagantan kopi adda sagantani barno barato ta yero juru kani yero sanarat sirba turreda chuda sanra kankay ngara artit sen ga fi bareda da ani laman sayu bakalla du firatu ratna no jedda de ya dase jeccan turis kan studio suraki sudanda abba studio abba sagale studio jedda mani kawa mamani jiru abba waltaji jedda mani artiston ni wa mamani jiru inna kumati ya dati kaste wali adda kan waltaji fi kan studio ke sagale suni chu kani waltaji dandau jira amma acei lubusa wagni amaru male yo acei lalte abba waltaji ti abba studio mali sagalen qabo yakkanan jen yeron sin jedu akuma adunya tu yo lalte kan biye kesa disi waltaji dani baye dandeti olana qab onna kasisi artist onna kasisi injer insani ga isakani sinuma fiser
Tole. Shumbura nororanimi yoda ganda ke malere. Ofumangororanimi talo malo yogara ya de malere. Adada tinaf kichimi gurba malo dibdunna chillaf katire. Magala tinafimi laki gurba malo dimtunna irran fatire. Gadila la wala go, korkorro chala kise, achila la nangario, koromto wala kisa, koromto no sa korma, yadi no sa dalade, karabina malate, kamto kesa yarada, sho, ah. Also jorgo wala le, tiria den ture, mure sabo babarno ta dani, jiram nira, jiram be, also magala na kamte galen ture. Cerati yang mega kenet babi bandi makalah kaya ture sangke setim bernota barat ni yani, bernota musika setim barat ni bandi sanan ture ni kaf kradis faga lambari fa walin berkum lama walin ojek eran ni cur ero berkum ini abat esan ojek eran ni sani walin kesemas biya gurgudo afris walin demira bandi sana junior rakaf gratis ni kita coy lama rifa kana barasana kas barno ta ko ga ta ko ji aja barno ta muzika sagale kata sagale tibasa wa handa cuma ni barade acci matti barade cun ni gatti njuru amma da batira mi gani kini to babe ga barasana beka kana ran beko gidu tiga ni ji ji ya kaseta lise Efek-efek warna bebas efek. Sana beracun ani musik ada double ya kanu jodohi. Kesemua semua ada godinale ormia hunda kanu jodohna tasi si. Dan di sana lah Mudah nuto kumale insirbi tu. Arti gafa jedhamu arti ni kukama yokin kuk ajalala ittin ibsachu yomi da mita ittin ibsachu kan inni barbadu yedalo fi walalo kanani sigoyom sitiga shamarra tuma jalalli uganjiru abba mallaga yo sirran dufe dugda sitilachu tu jira sansani fi sababa sanarra kan kechu niga Suni, yero arti kan hujat tu, uambai ya dah midam ta. Tariat, ukama orang masih kisah jiru ibsud abjeccha, mulga fatta bekta. Arti ni mo sobus so sobus simbarba cisu. Arti nama arti tokoh hujat tu, nama ugadu batuda, nama sobaf imbitam neda. Nama sobi sinjiran ni dah. Serba mata durian isa iciti jero. Ia kini nagubat egaran serba jero serba ni. Sebab ni tebuk antara of kesan kamu. Nisuni bara kumala maaf sadi. Angkolalisa digida membasi. Angkolalisa digida misa galam buka serba tiemi nafi. Sena ada mudah nuk da dasi. Wan tina gube ga wan guda da yeros ikan gupa teli ana kofa miti barre samni orobos se fafacha ature bubuka ature suni gafin sun yeros ana kara mutuma barre sana sna ke ira nagubat ya garani ni cuni maliga yerohunda kabbanaya jira tari nagubat ya garani kesum timarimani Ano malas abira, kuno falas abira, nafdir mat dalam mini. Hiciti dajedeni, kanan siti odesu, kanan siti asasu. Hiciti ni fabanan, wali galun dan desu, kayunis gal manggesu. Iyo sumalang goda, ano falas abeti, kuno bade biyati. Angkanu mayadada, kakuko jal kabati. Baro darba jedeni, inna darba jedeni, oson jabane egu.
Lammi gargar facaasu, firaasa datamsaasu, kankoo baranan beeku jedheen anis godaansa kiyya eegale jechuudha. 2003 booddee waggaa 6 booda kan asiisi qabisi jalaa nafne achis buqqaatiidhaan dhufne bareedaadha. Har'as geenyeerra miidiyaa waliif lammii Oromoo sakamiin faffacaasee mootummaanii wayyaanii walitti qabe malee isa jedhamuun gaafinnaa dhiyaate gidduu tabbaa mana muuziqaa. Faloo fi laadhu naan jedhe kana waamee kanumaan nan godaanii jechuudha. Achitti hojii dhuunfaan hojjedhe. Artii yoo ta'e nuti kun hin beekani bira. Muuziqaa irraa asii facaastu addunyaa irra naan Oromiyaa qofa irratti dhaggeeffataman see of dhokseen jiraachuu barbaade. Afaan isaaniitiin artiistiidha mi kun maaliif hojii akkanaa hojjetta hojii akkasii hojii humnaa jedhama. Ani of dhoksee waa jala ba'eedhuma lubbuu oolfachuu fi beektaa. Dhuma irratti erga waggaa tokko taa'ee viidiyoo kiyya fidanii dhufani. Achumatti bakkaan hojjedhutti. Kanaaf namni hojii artii hojjetu waa tokko jiraallee bahuu hin danda'u. Maaliif waan dhugaa immoo hojjettee akka barbaadde taatellee ittiin gaabbitu. Kana booddee sirba Awwaash naman ceesisu jedhu tokko aadaa baalee hojjedheen ture. Isa fidanii dhufani. Maal ati kanaani akkamitti akkatti mastangidoon gale? Fidanii dhufan viidiyoodha. Wanti si ajaa'ibu jechuudha. Wucaalee naannoo jedhamuuti waraabanii. Booramaatti dhaasan booda ayyaadhee lakkii anamii ta'een. Haroo kun suma fakkaata. Anamii ta'een sana booda sirba kana fidanii baay'ee jaallanna maali jedhan afaan isaaniidhaani. Kana booddee gara fedhettaa booddee ammas bakka hin jijjiirre. Awwaash naman ceesisu riqicha cabeen nama kuffisa. Riqichi cabeen nama kuffisa. Koollee too yaadeen dhabee baaleerraan badeen ofa shawwisa. Yaanni keef qalbii yoom na raffisa. Ati baaleen jirtee holqa suufu mariin an shaggariin jira faffacaanii bari. Namni gargar jiru nagayyadhaan mataa haga wal agarru haya salaamata. Kana booddee ammas hojii madhuunfaa kiyyattiin gale amma loqo dabaradheera. Mirga loqo dabaradhee booda wal taane naayimanii kilabii keenya galee dhanee si fudhannadhani baandii fidanii dhufani. Hojuma artii erganii sababa hojii artii biyya kiyyarraa buqqee hojuma artiitti si godhee kaniin isaanillee didee malee isaan akkaan qacaramee hojjedhu barbaadanii turan. Wal barree afaanis baradheenis. Kana booda haala kanaan bara 2010 wanta babbaayyeetu tatte Oromoo keenya irratti takkaatti nama 3,400 fiixuu eegalanii taraan singaa eeggadhanuu jedhu nuunis afaanidha. Intanaarraa eegale Somaaliilaandii, Moqaadishoorraa eegale Buqqaatiinii fi Ajjeechaan Oromoo yeroo sana jechuudha. Booda warri biyya keessa jiran taraan singaa doorsisa maal kan eegalan. Du'a yoo taate takka ta'a. Oduufis nama fudhanna waan nama eegganna taraa keenya karaa baanu hin qabnu karaan cufameera karaa gara Itoophiyaattis dhufu illee jiru. Sana booda tarichi nu ga'e gaafa nu ga'u reettii irratti fakkeenya fudhatani. Reettii jaa fidanii dhufanii qaluu jalqabani. Akkasitti qalamtuu dhaga. Dhiiree wanti sun waajjira poolisii isaanii nu geessanii qalama eegalanii reettii. Namnis tokko dhaqee reettii kudhan fidee dhufee inuma qabu. Hidhattoonni isaanii. Kana isa guyyaa qalan galgala nyaatu ani torban takkan hidhame. Egaa nu ga'es dhiisees gaa jedhe. Afaan nan beekaa'ee maallaqee wayii qabeen ture. Jimaa kana jaallatan nuubii jedhame. Sunuu Oromiyaa irraa dhufaa bara. Nama tokko tuqina isin hin bitan. Reebichi sunis maal sunis egaa amma wanti guyyaa ta'u suni warra jiraatti kan du'uyyuu jira. Reettii akkaataa reettii qalan sanatti si qalu yoo ta'e sana argite fakkeenya sana yeroo laaltu yaaddoodhaan hunduuta. Too qalmii sadarkaan qalmaa si bira hin ga'in jechuudha. Sana booddee waan kana jala baane dhufnee dirree Oromiyaa bareedduu kana
irratti argamee jira. Norigaa yeroo hojii artii hojjettu wanta baay'eetu jira. Gara laafummaa qabda. Artiistiin gara laafaadha. Gara laafummaan kun immoo yoo asiin miidhame asiin immoo isa qaburraa waa godhanii waa akka isa kufe akka kaasnuuf. Sun dirqama ta'a. Kun aadaa wal gargaarsaa. Yoo ani kufe atillee karaa bakka kufee ol lakaastu. Falaaffala ofiif laachuudha kun. Ani kophaa nyaadhee lagacee, ani kophaa quufeen hirriba gaarii rafee bulaan kun. Aadimaleedha. Oromoon immoo aadaa bareedaa qabdi. Aadaa wal gargaarsa. Sansan irraan kan ka'e anis ga'ee koo nan baadhe. Ammas mastangidoo kootti fufeen jira. Sabiyyoon baatti baradhe sana. Barii roostaraantii miilkii jedhamu saaxinu jirra. Shaggariiti jechuudha. Isa kana bukkeedhaanis artii cinaatti kana goona. Artiinis hin dhaabbatu. Akkatti fufetti jirannis. Kana egaa yoo artii qofaa ooftes immoo miidhamuun hin jira. Kanaaf jecha ishee kanas bukkeetti waan tokko eegalle. Kalaalee birraa wayi kalaalee birraa arreedee dhufuuf galaanaa jira. Obsee calleessuuf garaan seebira maraacha kottuu damma koo karaa waaqirra. Kalaalee birraa gidda gabaayyaanaa kalaalee birraa yaakuuf ganjab. Kalaalee birraa seefan nagaa dhaama'u kalaalee birraa yoon dhufu dadhabe. Kalaalee birraa wayi kalaalee birraa arreedee dhufuuf galaanaa jira. Obsee calleessuuf garaan seebira maraacha kottu damma koo karaa waaqirra. Oromiyaa 6-7 akkas Harargee, Jimmaa, Kamisee, Shawaa, Baalee, Wallaggaa. Hedduudha. Makaanaa fi Booranaa fi Arsii. Yoo abbaa booraadha. Isaan kana hojjechaa jira. Yoo rabbi jedhe amma. Kaayyoon koo tokko aadaan godinaalee Oromiyaa hundi wal keessa deemee kan Wallaggaa kan Arsii akka baratu, kan Arsii kan Baalee akka baratu, Baaleen kan Wallaggaa akka baratu, Shawaan kan Jimmaa akka baratu, Jimmi kan Shawaa, Kamiseen kan Wallaggaa akka baratuuf aadolii kana hojjechuu barbaadeen. Akka isaan tokko ta'aniif walitti dhufan. Kanaaf maaliif aadaa biyya tokko qofa yeroo ooftu Oromiyaan godinaalee bal'oodha, biyya guddoodha. Saniif aadaa godinaalee Oromiyaa kana tokko qofa faarsitee yoo dhiiste hin ta'u. Nuti aadaa bareedduu qabna. Akkuma dirreen keenya bal'oo ta'e sabni keenyas bal'aadha. Kanaaf aadaan kun wal barnoota akka ta'uufiif jedheen. Kan fakkeenyaaf Wallagga qofa sirbee dhiisuu hin danda'amu. Garuu aadaa Wallaggaa Booranni akka baratuuf dirqama kan Booranaa hojjedhe Wallaggis kan Booranaa akka baratu kanaaf jechadha. Walumaa galasaa akka tokkoomnuufi tokkummaan akka jabaatuufi aadaan kun walirraa ilaalamee akka baratamuufidha kan kana hojjechuu yaade. Guyyaan gammachuu har'a keessanii kooflaa taphadhaa misirroonni umriif jaalalaan tura waliin iyyoo iyyoo yaabaa booko. Jaarsoliin nuuf eebbisaa haamamoonnis weellisaa miinzoliin dhiiraa durbaa miila fadhiitaa sirba. Guyyaan gammachuu har'a keessanii kooflaa taphadhaa misirroonni umriif jaalalaan tura waliin. Iyyoo iyyoo yaabaa booko marga jiidhaa gabbaa yaabaa booko. Iyyoo iyyoo yaabaa booko waaqa guddaas kadhaa yaabaa booko. Iyyoo iyyoo yaabaa booko eegaa waaqni jiru yaabaa booko. Iyyoo iyyoo yaabaa booko kunis hin eebbisaa yaabaa booko. Iyyoo iyyoo yaabaa booko. Egaa jalaa qabbii isin qopheessitanii nan eegne. Sila warrana jalaa qabutu naa waliin dhiyaachuu qaba ture. Kana fakkaata egaa sirbi yoo jette sirbameen dhumu Kamisees ce'uu dandeenya. Jimmas dhaquu dandeenya. Laga gama gibee laga gama Jimmaa laga gama
Ano bade kono malada be ma afan kayyalama lagada ken bisha wara badda jade bai ano sene gadda ana afsino homtu addan basu walindu na hamtun gadade su lagada ken bisha wara badda jade bai ano sene gadda ana afsino homtu addan basu walindu na hamtun gadade su Sebut saja ni, jadi cuita tu kalau kau tiba kira sih rezeki tu saja. Hongo ikalai, hongo ikalai tu, so dalam beribu sahni jalan lagi kau tu ibsa. Jalan ni, ani bayi jalan lebih ya, fi jalan le sabar rangkana fi, kerasa nanti mana. Ugala makas syamar ni, mali afano tuan biak ini mal jalan tu fi yukar ada mana. Antara bayi si muda tawar, heh? Barat di jette, rumah yo dem teh kau deh. Lumni fokus aja tu denda. Ani fi sana ke senggal leno fikir. Sun, gafi kari naga fatte. Yeroba ye, uliston mikeni. Watu kuku fa ofu dani, midan. Midan sun akan rangginya jadi ni, cara lama nusa cuba berbade. Yeroba ibam tu toko. Mata nak ukur bilai jadi kas artis tiga lini nak kas tiga jerami, gafin toko lihatkan kani, rakyat yang rakus akan stana lihatkan jerami, karena karena fi dursa tukup bau ni garida, ga umurin kun all day mti malay gadimiti, jadi fi umurin ke kesat timu an toko lafa kaya, okay wadar baca di mudir kematati, kosum arti ojo tuju, okay dan wa falacung garida. Sana nala artis ini mida mada, mida masih mida madas. Sabab apa sih? Karena ni buketi, hujan lumpas, egalu berbaru cula, egalis. Irotanu, yowang ni jadi berambari teh jala. Ga studio kita, pas fufi berat lo suntani, dan makan ada berambari teh berafar sama le. Baca kita narrati, garabu kabrat tinjai wanafnif, waninafnif, beramberi tekan jodoh mata duraisa, orang bijak de bahasa fikir, garab video satu channel, segala ini already studio kita rawatira, gaya gemajiran ni orang bijak de. Media kami yo boda egale. Dosa jirul. Media walif satu gara, ani lebay media nordofu, organ gara haji umfate gay DB. Bay bektota hidutu galati fajar jira. Media walif dua berake full dura dema jira. Media lijaran kesati, ammal media kesan daran hak aromu. Hagudatu, hagurgudatu, hababalatu. Ia ada jadi unka bah media kanaf. Ega artis sotar ukatan bah iya tujuru kan nini asal nafi fakatan. Bah iya tujuru. Isan kan kanal le media angkesan. Soke, yokin berbade. Gara akas mas bekton kesan kan wajra kesan kesat argaman. Aku manan, nabar badani na argatani media walif. Itnadi esitan kana. Artis tota dokatan ini jiran artis tota bebe kamu jalan tamu durin nijuru isangkanas ifati akan abas tam berbadanin amsa ama media kesanifi kambromo waka nujira cise aran nugee gudise gudda galatif ada kasumas mati kopi umat orang mobil laf galatan ini.